Bilbila keessan irraa appilikeeshinii 5 namni bilbila fayyadamu martinuu appii kana 5 bilbila irraa qabaachuu qabdu jechuudha. Bilbila Android fayyadamaa jirtu taanaan appiin kun 5 faayidaa guddaa qaba. Nama bilbila fayyadamaa jiru hunda ni fayyada waan ta'eef appii kana haala kamiin akka itti fayyadamtan isin barsiisa jechuudha. Ashama akkam jirtu daawwattoota chaanala YouTube Isin Official gaa baga nagaan dhuftan isiniin jecha appilikeeshinii 5 kana gaa namni bilbila fayyadamu bilbila harkarraa qabu hundinuu bilbila irraa qabaachuu qaba. 5 saayyuu tokkoon faayidaa isaatii waliin eessarraa akka argattanu isin barsa. Viidiyoo kana keessatti namoonni haarawaa taatan chaanalii keenya subscribe gochuudhaan akkasuma viidiyoo kana like tuqaatii akka namooti hedduu bira ga'u share godhaa isiniin jaa akka namoota hedduu bira ga'uu fi tokkoffaa keessin bilbila irraa qabaachuu qabdan gaa inni tokkoffaan asirratti file by Google jedhama jechuudha. Tokkoffaan file by Google jechuudhaan Google Play storage bilbila keessanis ni qulqulleessa akkasuma faayiloota bilbila irraa qabdan viidiyoodhaa fi appilikeeshinii wal qabatee waan hundaayyuu ni baasa jechuudha. Kana buufachuudhaaf Google Play Store baadhatanii appii achirraa bakka buufatan Google Play Store irraa asirratti file by Google jettanii yeroo barreeffattan bakka sarchiirratti ni baasa. Daawunloodii godhattu namni daawunloodii godhatin kan bilbila irraa hin qabne jechuudha. Inni kun faayidaa guddaa qaba. Daawunloodii egaa godhattanii appii kana bilbila keessan irra seenuudhaan faayidaan isaa hedduu tokko isin agarsiisa. Footoodhaa fi viidiyoolee bilbila keessaa qabdan hunda isaa arguu dandeessu. Keessatti yoo barbaadan ganjillaa kaa'uftanii appilikeeshinoota akkasuma bilbila keessa dhokatee jirullee isin agarsiisa. Viidiyoolee bilbila keessan keessa jiru kan isin arguu qabdan hundaayyuu ol isin baasa jechuudha. Akkasuma qulqulleessuu yookaan immoo faayila yookaan bilbila keessa irraa viidiyoon 2-3 ta'ee taa'ullee isin baasa jechuudha. Ganjillaa kana wantoota hedduutu jira jechuudha. Appii kana itti fayyadamsaa baay'ee qalaalidha. Bakka jedhu kana yeroo isin tuqxanu appilikeeshinoota isin bilbila namarraa dabarfattan kan isin daawunloodii godhattan kan bilbilaa wajjin dhufe hundallee isin agarsiisa jechuudha. Kanaafuu appii kana akkasuma ganjillaa kana azar storage jira akkasuma internal storage jira. Storage keessan qulqulleessuu barbaadan keessa seentanii faayiloota adda addaa jiru keessaa internal storagein faayila daawunloodii godhatanii namarraa yookaan immoo Facebook fi akkasuma kanneen akka Messengeraa, Telegrama irraa viidiyoodhaa fi audio yookaan sagalee daawunloodii godhatan hunda ni argattu. Asirratti gubbaa kana saxaa'uudhaan email akkasuma WhatsApp Messenger isin baasa. Kan irraan daawunloodii godhatanii akkasuma arguu dhabdan as keessa dhuftanii argachuu dandeessu jechuudha. Faayila jechuun viidiyoo footoo adda addaa. Footoodhaa fi viidiyoolee adda addaa jechuudha. Bakka mallattoo qulfii kan yeroo tuqxanii footoodhaa fi viidiyoo bilbila keessaa qabdanu akka namni biraa hin agarree dhoksuu dandeessu. Achi keessaa yeroo asirra tuqxanii qulfii yookaan lakkoofsa dijiitii 4 isin gaafata. Lakkoofsa dijiitii 4 haarawaa kan mataa keessanitti galchitanii achi keessaa footoo barbaadan dhoksuu dandeessu jechuudha. Haala kanaan bufadhaa itti fayyadamaa akkasuma itti fayyadamni isaa baay'ee qalaalidha. Itti fayyadamaa isin jedha inni lammaffaan isin bilbila irraa qabaachuu qabdanu inni lammaffaan Canvaadha. Canvaan kun faayidaa guddaa qaba. Dizaayinii adda addaa hojjechuudhaaf kanaan durallee barsiiseen ture. Canvaa kana namoonni bilbila irraa hin qabne appii Canvaa jedhamu kana faayidaan isaa guddaadha jechuudha. Bilbila irratti daawunloodii godhattu isa kanallee Google Play Store gubbaarra seentanii daawunloodii godhattanii keessa yeroo seentanu tambineelii hojjechuuf isin gargaara. YouTube irratti tambineelii hojjechuudhaaf. Tambineelii hojjechuuf baay'ee salphaadha, baay'ee bareedaadha. Akkasuma barreeffama qulqullina qabu isinii fida. Isin barreeffama bakka buuftu suuraa kan keessan bakka buuftu kan nama sanaa gadhiifachuu osoo hin taane haala kanaa ol xaa'uudhaan suuraa kan keessan bakka buuftu barreeffama keessan bakka buusuudhaan tambineelii YouTubeetiif faayidaa guddaa qaba. Akkasuma tambineelii barreeffamoota nama hawwatu isinii fida. Irra gadtuqxanii barreeffama yookaan immoo suuraa asirra jiru kanarra yeroo gadtuqxanii suuraa kana irra fakkeenyaaf viidiyoo tokko qopheeffattanii kan YouTube irra post gootan yookaan Facebook irra viidiyoo sana tambineelii hojjechuudhaaf irra gadtuqxanii tumayyuu mata duree viidiyoo keessanii irratti barreeffattu. Haala salphaa ta'een dizaayinii babbareedaa keessa argattu. Viidiyoo Instagram, Facebook post adda addaa footoo adda addaa jechuudha. Fakkeenyaaf tokko irra gadtuqxanii barreeffama jijjiiruu barbaadan irra gadtuquudhaan ganjillaa kana filtaroota akkaataatti jijjiirtanu yoo barbaadan barreeffama achirra jiru sana waan barbaadan waan tambineelii viidiyoo keessanii ta'u itti barreessuudhaan itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Canvaa kana namoonni hin qabne hauma daawunloodii godhaa itti fayyadamaa. Itti fayyadamni isaa baay'ee qalaalidha isiniin jedha. Haala kana itti fayyadamaa. Inni sadaffaan appilikeeshinii sadaffaan namni martinuu bilbila irraa qabaachuu qabu Google Keep jedhama. Google Keep kun faayidaa guddaa qaba. Kan inni isin gargaaruuf bilbila keessa irratti Google Keep kana bilbila irraa qabaachuu qabdu jechuudha. Fakkeenyaaf Google Keep kana daawunloodii godhattu awwala Google Play Store gubbaa galtanii daawunloodii eega gootanii kan daawunloodii gochuudhaan bilbila keessa irra yeroo seentanu asirratti get start jechuudhaan gara fuula duraa deemtu waan akka heeyyama waa hedduu isin gaafatu ofumaan gubbaarra imeelii keessan isinii kaa'a. Asirra mallattoo ida'uu tuquudhaan fakkeenyaaf suuraa takka bilbila keessaa qopheeffattanii yoo qabaattan fakkeenyaaf barreeffama takka namaa erguu dhaatanii akkasuma yookaan guyyaa biraa namaa erguu barbaadan suuraa keessa kaawwachuu isin gargaara. Suuraa barbaadan takka irra gadtuquudhaan suuraa keessan asirratti baakaappii gootanii achi kaawwachuu barreeffama wajjin fakkeenyaaf suuraa kana yoo dhiqata Facebook irra post gochuu barbaadan asirratti suuraa kana post gochuu
irratti sa'aatiitti post goota yookaan immoo akka hin irraanfanneef waan barbaadan barreeffama barbaadan barreessitanii akkasuma achirratti kaawwachuu yookaan immoo bakka kanarra post gochuu dandeessu jechuudha. Irra post gootanis waa tokko rakkoon qabu suuraadhaa fi fakkeenyaaf akkasuma waan barbaadan YouTube irratti waan post gootanus barreeffama YouTube irratti akkasuma Facebook irratti suuraa Facebook irra post gochuu deemtanus yoo ta'e suuraa kan keessan haala kanaan jechuudha suuraadhaa fi barreeffama adda addaa irra kaa'achuudhaaf faayidaa guddaa qaba isin gargaara. Akka waan irraanfanne yeroo barbaadetti dhuftanii asirraa argachuu dandeessu. Haala kanaan itti fayyadamaa isiniin jedha. Inni arfaffaan isin bilbilarraa qabaachuu qabdan appilikeeshinii VLC jedhama jechuudha. Isa kana Google Play Store gubbaa galtaniitumayyuu VLC jettaniituma barreeffattu jechuudha. Eegas inni VLC jettanii appii takka faayidaa guddaa qabu bilbila irratti itti fayyadamuu qabdan takka isinii ba'a. Appiin kun faayidaan isaa baay'ee guddaadha. Viidiyoo adda addaa, auudiyoo adda addaa yeroo dhaggeeffattan bilbila keessa irratti appii kaara seentanii dhaggeeffachuu qabdu. Hamma booda namni viidiyoo auudiyoodhaa fi viidiyoo adda addaa ilaaluu barbaadan kan bilbila keessaa qabdanu akkasuma bilbila keessa irratti appii kana gabbachuudhaan appii kanaan haala qulqullina bareedaa ta'een viidiyoodhaa fi auudiyoo adda addaa daawwachuu dandeessu. Yeroo daawunloodii gootanii irra galtan waa takka wanti isin gaafatan jiru as neekist bakka itti ganjallaa tuqurumaan gara fuula duraa deemtu. Egaa haala kanaan neekist gootanii parmeeshinii alloo gootu yoo dhiqata heeyyama isin gaafate heeyyamatti kennu hanga sana booda haala kanaan nootifikeeshinii fa'i alloo gochuudhaan viidiyoodhaa fi auudiyoo bilbila keessaa qabdan asuma irratti isinii ba'a. Ofumaan isinii ba'a. Viidiyooniif auudiyoon akkasuma viidiyoodhaa fi sagalee auudiyoo adda addaa footoo adda addaa isinii ba'a. Viidiyoodhaa fi auudiyoo akkasuma wantoota hedduu guruppiidhaan isinii ka'a wanti inni biroo ta'ee viidiyoodhaa fi auudiyoo isin yoo namarraa darfattan yoo daawunloodii godhattanis bakka isin fiddanii adda addaan guruppii isinii ka'a. Dhaggeeffachuu barbaadan baay'ee bareedaadha. Haala salphaa ta'een dhaggeeffachuu haala qulqullina guddaa ta'een dhaggeeffachuu dandeessu ni jira. Appii kana gadi bufadhaatti fayyadamaa faayiloota bakka inni jiru haala kanas isin agarsiisa. Faayilaa bilbila keessaa qabdan hunda bufadhaatti fayyadamaa isiniin jira appilikeeshinii isaa arfaffaa. Inni shanaffaan yookaan inni macarashaa appii isin bilbilarraa qabaachuu qabdan Snapseed jedhama jechuudha. Snapseed jedhama. Appii kana Google Play Store gubbaa seentanii Snapseed bakka sarchii irratti barreessuudhaan daawunloodii godhattu jechuudha. Isa kana instaal gootu daawunloodii godhachuudhaan appilikeeshiniin kun faayidaan isaa footoo bilbila keessaa qabdanu yoo sila qulqullina hin qabaanne qulqullinatti isinii dabala. Suuraa isaa namaa erguu ta'e akkasuma poostii gochuu barbaadan wantoota barbaadde irra sheerii yookaan Instagraama, Telegiraama, Facebook irra suuraa maxxansuu barbaadan takka asirra galuudhaan gaa appii kana eega buufattanii irra seentaniituma ganjallaadhaan geessa start jechuudhaan halluu parmeeshinii itti kennitu halluu adda footoo bakka itti godhaan halluu ittanii eeyyamatti kennuudhaan gaalarii keessaa suuraa takka ni fudhattu suuraa barbaadan kanuma bilbila keessa illee dhiifachuu barbaadan suuraa kana yoo sheer gochuu barbaadan suuricha fudhattanii yoo sila gurraacha ta'e kalarii isaa effektii barbaadan effektii gurraacha diimaa ta'us haala barbaadaniin waa hedduu of keessaa qaba jechuudha. Effektii kana haala barbaadaniin yoo barbaadan diimsuu barbaadan qulqullina itti dabaluudhaan appii kana keessa seentanii itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Qulqullina suuraa qulqulluu akkasumas isinii godha yoo sila qulqullina hin qabaanne suuraa keessan qulqullina guddaatti sii dabalaa raayitii gochuudhaan suuraa kana yoo barbaadan Instagraama, Facebookidhaa fi waan barbaadde irra sheer gootanii poost gochuu dandeessu jechuudha. Suuraa isin barbaadan ganjillaa kanaan effektii haala barbaadaniin itti jijjiiruu dandeessu. Suuraa barbaadan hanga barbaadan fudhattu suuraa barbaadan ka'uu yoo barbaadan haala kanaa yoo barbaadan suuraa sana baakgiraawundii jijjiiruu dandeessu waan barbaadan irratti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Asirratti bakka toon imeej bakka tuquraan asirratti yoo barbaadan barreeffama suuraa isaa kaa'uu suuraa sana haala itti feetaniin asirratti leewwatii tuqxanii baakgiraawundii jijjiiruu dandeessu. Sana booda raayitii gochuudhaan suuraa kana yoo barbaadan appoota bakka barbaaddeetti sheerii gochuudhaan itti fayyadamtu. Sana booda viidiyoo kan keessatti sheerii gochuudhaan gaa waan barbaadde irratti Instagraama yoo barbaadan qulqullina guddaatti dabaltanii suuraa keessan miidiyaa irra sheerii gochuu dandeessu. Haala kanatti fayyadamaa appilikeeshiniiwwan shanan hamma isin agarsiise kana namni martuu itti fayyadamuu qaba. Appii kana shanan keessaa kan isin hin galle itti fayyadama isaa isiniif hin galle jiraatu komenteetti naa barreessaa. Akkasuma viidiyoo kana keessaa illee ta'e viidiyoo biraa illee ta'e waan isin hin galle jiraatu komenteetti gaafadhaa. Akkasuma viidiyoo irraa asumatti dhaabbata barnoota kutaattaan hanga walitti deemnutti nagaan turaa isin jecha namoonni haarawaa taatan sabskiraayibii gochuudhaan viidiyoo kana laayikii tuqaatii akkasuma viidiyoon kun akka namoota hedduu bira ga'u sheer godhaa godinyaa keessanii